Gubsi argee akka birduu aduunatti baateetti bishaan buruudhaan jaalalchiiteetti. Gubsi argee akka birduu aduunatti baateetti bishaan nagootee buruudhaan jaalalchiiteetti. Golgoloinaan dhanni na seenee shiliimiin qabu. Gargaarsi gooytaa fatuura qabnee waa obsan dhabu. Golgoloinaan dhanni na seenee shiliimiin qabu. Gargaarsi gooytaa fatuura qabnee waa obsan dhabu. Tee jaalalti rooba qabnaa na fuute gagalaanaa addiyee addishaan addiyee zannuyee zannushaay addiyee sumee sumishaay addiyee. Kunsi argee akka birduu aduunatti baateetti bishaan na gootee buruja na fuute jaalalchiiteetti. Guyyaan si argee akka birduu aduunatti baateetti bishaan na gootee buruja na fuute jaalalchiiteetti. Halkan gachiisu namni na dhiisu akkamiin ta'a? Hirriba raafuu yaadanna dhorbee naaf dhaha. Kan gachiisu yaani na dhiisu akkamiin ta'a? Hirriba raafuu yaadanna dhorbee eenyu naaf dhaha? Tee jaalalti rooba gannaa na fuute gagalaanaa addiyee addishaan addiyee addiyee addishaan addiyee addiyee addishaan addiyee. Gosi argee akka birduu aduunatti baateetti bishaan na gootee buruja na fuute jaalalchiiteetti. Guyyaan si argee akka birduu aduunatti baateetti bishaan na gootee buruja na fuute jaalalchiiteetti. Golgoloinaan dhanni na seenee shiliimiin qabu. Gargaarsi gooytaa fatuura qabnee waa obsan dhabu. Golgoloinaan dhanni na seenee shiliimiin qabu. Gargaarsi gooytaa fatuura qabnee waa obsan dhabu. Tee jaalalti rooba gannaa na fuute gagalaanaa addiyee addishaan addiyee addiyee addishaan addiyee. Bareedduu addunyaa hunda keessa ani zannuubii na gammachiisa. Bareedduu addunyaa. Hunda keessa ani zannuubee na gammachiisa. Ija namaa dura, ija hattuu dura, ija leebaa dura, ija buudaa dura, eessuma si keessa. Ija hattuu dura, eessuma si keessa. Onnee xiyyaaraasa okkubadhu keessa asitti si dhoyse, jaalala si kubsa asitti si dhoyse, kottu si kunuunsa, dirree si geesse, kottu si kunuunsa, daadar si geesse, kottu si kunuunsa, haromaa geesse, kottu si kunuunsa, Adamaa si geesse, kottu si kunuunsa, Jaarsoo si geesse, kottu si kunuunsa, Qallaana si geesse, kottu si kunuunsa, Ameerikaa si geesse, kottu si kunuunsa, Minisota geesse, kottu si kunuunsa.